تولي كمولتن ورمو مفيا جرتو وقدا في الليمتي وما تكاتو كوفين سيني وهما تكاتو كوفين سيني الأمسوما هي دبر فتشوف جتشونا يو أسانيس نما نسيسيفتو نيوس ناس جنين دندينيو harka irraa fudhannaas jenne hin dandeenyu usu nama dandeessisu hidda dhaloota kanaatu nama duta yooniin usette amma nu bira ganama odoon hojiin seenneen daqiiquma 5 tokko darbadha jeeti haa ta'u haallimma nuti keessa jiru akka sabaatti akka oromootti oromoon gattaa'eef gaafachuu qaba gattaa'eef dhaggeeffachuu qaba sablini nifiqaaniin ummata oromooti fi lafa oromiyaa irra deemaa jirtu tun yoo amman bakkan qabaanne gaaga'ama guddaadha fiddii jechuudha oromoon yeroo hedduu way abdata abaluu waanaa godha kanaa waanaa godha jedha akka sabaatti waa godhuu hin danda'amne namni waasii godhu hin jiru sabni tokko gaafa aggaamiin irra gaggeeffamtu gaafa miidhaan dadarkaan itti dhuftu akka sabaa ka'ee falmata haata wani in amarraa dubbachuu barbaadu dhimma dirree dhawaati dhimmi dirree dhawaatuun dhimma ijoodha dhimma belbeltuudha dirreen dhawaa lafoota oromiyaan nin qabeettu keessaa takka magaalaa istiraatiijikii sitiidha magaalaa waa hedduudhaaf dhihaattu magaalaa diinni dhufaa fi dabraan irratti qarrinfoo banaa ture magaalaa sabboonummaadhaan qabsoo oromotana bara dukkana ummanni goottar isii keessa dhalatan liid godhaa turayyoon jee soba hin tahu biyya burqaa hayyootaa keessatti burqaa eenyummaan oromotaa biyya keessaa danfee garagalee jechuudha biyya saba kanaaf jecha magaalaa saba kanaaf jecha ummata oromootiif jecha Oromon abbaa biyyaati Oromoon gabroomuu hin qabu Oromoon akka Oromoo falmachuu qaba jedhame biyya manguddoora Franqalloo julmaan itti dhumte jechuudha akka Abdusalaam Haaji akka Ismaa'il Galmoo akka Ibraahim Wadaay hedduudha jechuudha manguddoonni Franqalloorre aarsaa ta'an ummata Oromootiif jechuudha arra magaalaa saniitiitu magaalaa Oromootii miti magaalaan tun magaalaa Isaati jedhan jechuudha sabni tokko wal keessa jiraachuun rakkoon qabu sabni wal keessa jiraata nutis biyya namaa jiraanna wal kabajee wal danda'ee jiraata sabni tokko garuu lafti tun tiyya ati numaa hin jirtu gaafaan addunyaa tanarra uumamee haja'utu dhufe jechuudha hungaa oromoodhaaf akka oromootti sablina guddaadha akka warra siyaasa oromoo gaggeessutti illee sablina guddaadha kun mootummaa naannoo oromiyaa warra ja'uuf illee qaaniidha tokko mootummaan naannoo oromiyaa qaamni fiin jiru oromiyaa bahatan akka oromiyaa fudhatee jiraayin gaafiidha lamata bakka bu'oonni naannoo kana bakka bu'anii caffee keessa taa'an akkuma amma agarru kanatti mootummaa Mustafeetii fi mootummaa Soomaaliyaa guddootii fi Jabuutii fi bulchiinsa ijoollee Isaa Dirree Dhawaatiif kaashappi godhanii magaalaa tan maallaqa fudhatanii dabarsanii kannanii خجوا لالموتو الرجرات أيشودا مالي فين كان يشوف بربادة أكان أرادو بدو لواتوكو خنا درك إيه تجرا واتوكو مالي في جنان توكو سبني أكا سبا سلا جارمي رو في الرائتسو سبا خنا جارموك آميتن ليفني تجرا يشودا أكا سبني أرومو ففج أوف دينك أوفك وبلاتشو نرنجراتو نوتلين ديبنيك وبا في اللاتشو نرنجرات أجيشودا مالي في جنان Oromoon bara shanan dabre kana akka galaana wal jala dhangala'ee jaarame eenyummaa isaa kabachiisuudhaaf ka Oromoo gandaa fi lagaa fi loqodaan diigee mana galche qaama anaatu galman sigaa jedhu jechuudha cab'iinsi tokko kana lamata gaafa mootummaa Itoophiyaa keessa Hajiru itiana Abdiye, I don't know who even his name. Ismail Momal Jettan itiana Abiye Khaisa. Ismail Umar Gelle, Presidentin Djibouti. Mustafa, Presidentin Kilili Shani.
bulchaam Soomaalii guddoo gadii Maqdishoo gaafa waltahanii chaanalii tolfatanii lafa Oromoo tana saamuudhaaf hidda lafa jala diriirfachaa bahan nuti garuu magaalaa Finfinnee teenya walii galuu hin dandeenye biyya alaa teenya walii galuu hin dandeenye gaara keessa teenya Oromoo bilisoomsinee walii galuu hin dandeenye diinni garuu daangaa fi daangaa xarafaa fi xarafa waan afaan tokko qofa dubbatuu fi Oromoo fi lafa Oromiyaarra walii galaa jechuudha. So ati akkamitti gaafii Oromoo tana galmaan gahuu dandeessaa kajoo jechuudha. Kakaaniitiin tokko kanama qaaneessu dirree dhawaa keessatti dhagaan bu'uuraa gootottan kaleessa qabsoo uummata Oromootiif aarsaa kannanii lafan kaayamne gootottan Oromoodha warri akka Bakar Waaree warri akka Elemoo Qilxuu Jaarraa Abbaa Gadaa akka Oromiyaa bahaa dubbanne wenne arra garuu siidaa ugaasasanii dirree dhawaa keessa handhuura Soomaaliiti jedhanii kana tuffii daangaa hin qabne Oromoo irra gaggeeffamaa jiru jechuudha. Kun dhugumaan isiniin jaa akka Oromootu nuti nama du'aa deemu jechuudha. Lubbuudhaan ni jirra bat du'aa reefka keenyaatu deemu jira jechuudha. Gaafa magaalaa teerra dhufee ollaan kee siidaa jaarrate ati tiyyaa miti magaalaa tana kiyya jee you are dead. Ati nama du'aadha. Lama dawanni tokko ka eeggattan dirree dhawaa keessa jara keenya dubbiira magarii ganama itti dhufanii jedhan. Yoo dirree dhawaa keessa jerattiin tu walii galtee Oromoo dippoort godhuu hin baanne Saamiyaan maal jette ja'a maalifiin kana ja'a wal keessa jirra jajjabaa Oromoodha kanaannaa wasanii advocate sagalee ol qabu dubbachuu danda'u naannawa Kililii Shaniitii fi naannawa Jabuutii Gabooditti akka hidhamuufi jechuudha. Gaboot Jabuutii geessanii hidhan naannawa Kililii Shanii bakka dur abdii illeen ummata itti azaabaa turetti Mustafee biratti ka azaabamuufi jechuudha. Oromoota dirree dhawaa eege jiilchanii kaan akka fedhan godhan booda sagantaan isaanii haga Hawaashitti karaa bal'ifachuudha jechuudha. Haga Hawaashitti. Gaafa Mustafee Agjar wanni komishina biyyoolessaa komishina araara whatever you call it dirreen dhawaatii fi moyyaaleen Kililii Soomaalii jala hagaltu je respondiin warra Oromoodhaa maal ture jechuu barbaadeeti. Waan kana yoo ammaan qaccetti mukni tokko jaan odoo jiidhaa yoo qaceelchitee deemte hin jallatu. Garuu odoo jiidhaa yoo dhiifte gaafa guddate rakkoodha jechuudha qaceelchuudhaaf. Wanni Oromiyaa wanni keessaafu baha Oromiyaa rakkoon amma aggaammi magaalaa dirree dhawaarra taate tun yoo ammaan tarkaanfiin hatattamaa hin fudhatamne ummanni keenya balaa guddaa keessa seena. Dirree dhawaa qofaa miti naannawa isii cufa laaluu sirra jiraata. Dila nuti biyya alaa tana teenye biyyatti hin galinaa ka biyya galee mana bitate OPDOdha maal jenne wal qabaa turre ummanni kun bal'inaan Oromiyaa bahaa keessatti lafa bitachaa turan jechuudha. Haga hawaaloonni isaanii lafa babal'aa fudhatanitti deemaa turan. Paaspoortii Soomaaliyaa odoo qabanu magaalaa Hararii fi Oromiyaa baha bakka adda addaa keessa lafa bitachaa turan. Namni isaan dhorku hin jiru. Because Oromiyaa is free land. Oromiyaan abbaa gatiin qabneef banaadha abbaa fedheef jechuudha. Abbaa fedheef seenee bitachuu danda'a jechuudha. Biyya alaa kana taa'eef Soomaalii warra Jabuutii ta'e warra Soomaaliyaa ta'e dirree dhawaa keessa hektaara meeqa bitachaa ture jechuudha. Maaliif kun jechi kalee Ziyaad Barreen Hawaashii gad lafa Soomaaliitii je'esan arra ija baaftee dhiibaa deemaa dhufti jechuudha. Arra iskoolaaroonni isaanii garii gabbaanii waan isaan jechaa jiran ni agartan. Waan nama qaaneessu. Oromoon tunuu Soomaaliidhaa jedhan. Laata miliyoon 8 miliyoon 15 irraa dhufa moo miliyoon 15 miliyoon 8 irraa dhufaanis gaafiidha jechuudha. Oromoota if wallaalee if jibbee an Soomaaliidha joo itti rakkachuun namarra hin jiraatu. Sababni isaa yoo ati jabaatte qofa
خخلي أنا بلوجي جبنا خلال الدفا سينا بيسني خيستوان أجرف جتشورا درجافا أورمون إنجرتو أورمون نجان إنجرو مالي جاني أورمون جباتي رفته إنهم باباتي أورمون لبين إنهم إناتي أورمون لبين إنهم أكستي أورمونات جتشوتو رفيه جتشورا خناف ورا أما سومالي دجئي سومالي جل فيهو اتركتشورنا مرنجراتو لا فمتي أتهم نتانان أتي إرّيتي غرسيفنان بكا دكون قبو يتشور أخيتي خنافت إياي فنان قدان نانا ودرين أورته قبا بدين أوبيديون هجتي the first mistake جيجي غفوراني دبرسون أتوري جيجي غفوري حسن علي دبرسون خاسلا قودي وخاقح بور قوداتو haga goden dhagax bur jaaramtu yaro af jijjiga taatani hija anjechuudha jarri khu shilmi da siseenan sirran bahan khaysafu oromo shilmin isi khaysa sentu ittimat antimale irran baatu jechuudha khanaaf awanin injechu barbadu gababu matti wanni dirree dhawa deema jiru kun xiyyeeffannaa guddaa barbaada ummanni oromo useetaa qabu khaleessa cin asan teenyeeti finfinneen teenyaa enne kamise teenyee finfinneen teenyaa enne dambidooloo irraa finfinneen teenyaa enne moyyaalee irraa finfinneen teenyaa enne jimma irraa finfinneen teenyaa enne arras bakka jirru dirreen dhawaa teenyaa jechuu danda'utu nurra jiraata teenya gaafa jennu abbummaadha malee abbaan fedhe jiraachuu danda'a garuu lafa oromoodha lafa bareentoo lafa afran qallo fuudhani alagaaf kannuun hortee naannawa sanii buqqaasuun genocide dhalaalame jechuudha kun yakka oli warri oromiyaadha bulchina jedhuu fi bulchiinsi magaalaa dirree dhawaatii fi cufti oromoo irratti hojjetanii jechuudha kana jechuun oromo was sold lafa siitii fi eenyummaa siitii waliin gurguramte jechuudha ummata lafa saati wajjin gurgurame jarra diddami tokko fa keessatti oromoodha agarre jechuudha kana warrootan isa warri kana gammadee qaba ganna dhiisa jettan fanjiirra dhaabbattan boombiirra dhaabbattanii jechuudha dhiichisni amma kana dhiichistan kun kadhumaa ta'uu hin danda'u tanaaf dhiichisa kanarraa isuuta ja'a dhiichisa kanarraa suuta ja'a ummanni akka sabaatti sabni waliin jiraachuu qaba wal kabajee waliin jiraachuu qaba ammoo lafati yarra dhuftee ati khalee dhuftee lafti tunti yanaan jechuun dandeessu dirree dhawa maqaan jiru akka itti moggee qaba seenaa mataasaa qaba lafti san seenaa mataasii qabdi qubsumti naannoo magaaloonni itti yaamaman seenaa mataasaa qaba kanaaf suuta silaa yettanii gaariidha keessaafuu manguddoota isa dhiichisaa jirtan I don't think hundumarratti good news isinifin ta'uu jechuu barbaadeeti kanarratti mallee xiyyeeffannaan guddaan oromoonni naannawa jabuutii jirtan if eeggannaa guddaa godhuutu isinirra jiraata if eeggannaa guddaa silaayis oromoon laga cahuu cehaa bakkatti bade warra sehaa bakka dhayxan cufa mana seena nu cufti included anillee dabalateeti garuu if eeggachuu danda'utu nurra jira مالف حالي ما خيخون أوروموتا سوماليلاند جران أوروموتا بونتلاند جران أوروموتا مقديشو هرجيسا شوف الرتي إيبا في دودن ده إيبا ميتي غاغا أما لبو هما في دودن ده خيسافو دمي تشيكن ليليشاني مستفى جانكون دينا أوروموتا كوفا دينا أوروموتا كوفا وان كان خجالة جرو خريبا جرو إسا أكاته بكموتو الرجرات يجو سبب نين الاتجاه قاف عدي بلسوما أورومو وإدرين أواترات إبساباسو بولشين سنانا وكل ليشاني أوغادين وان باسك أبا يجو مصطفى جيجي قاسي كان نمالي سيفين كانيني تنافو درين دوا أبادك أبدي هواشي قد جتاني ما بي أتي في بولشين سي جابوتي إفدوبا خيساني دانجا خيسان هاقا هواش قولة تنسان أكما أبجوتاني جراتان مالي قلما هنقهو يجولا أكا أبجوتاني جراتان تناف أماني أورومو بكا جرو هالا ديمو جرو خانا جلا ديمو تو الرجراتا جنبو إيه لالو تو الرجراتا لفتي تينيا لفي تينيا أجي
namni lafa hin qabne kabajaas hin qabu namni lafa hin qabne eenyummaas hin qabu kana ammoo hafirraa dhaabuu danda'u ummanni Oromoo akka ummataatti wal cinaa dhaabbachuu qaba dhaaba siyaasaa kana naa deebisaa miti ummanni akka ummataa waliin dhaabbachuudha akka ummataa walii hadooduudha akka ummataa differensiin feete haa jiraattu wanni fedhe haa jiraatu akka barratti Oromoon amantiin waliin daangeessu Oromoon qubsuma naannawtiin waliin daangeessu Oromoon akka Oromoo waliin dhaabbata akka Oromoo waliin falmata tanaaf akka Oromootti haa waliin dhaabbannuun ja'a dhimma dirree dhawaa kanas akka Oromootti dhaabbannee waliin gaafii odoon ta'in gaafiidhaa miti dirree dhawaa irratti aggaammiin fudhatame kun hatattamaan dhaabbachuu qaba siidaa ugaasan sanii miti siidaa bakar waareetiitu achi dhaabbachuu qaba fayyaa taa galatooma guyyaa gaarii qabaadha